Kanarra laallu egaa waa'ee da'umsaa booda hirriba dhabuu kan jedhudha. Akkuma beekamu haadholiin hedduun erga da'anii booda hirriba dhabuudhaan ni rakkatu. Mee da'umsaa booda hirriba dhabuu maaltu fida? Furmaanni isaa maali kan jedhu akka armaan gadiitti waliin haa ilaallu. Akkuma nama jedhe egaa da'umsa booda hirriba dhabuun yeroo hedduu kan uumamudha. Kunis egaa sababa adda addaa sababa mataasaa qaba. Kan jalqabaa kan akka sababaatti taa'u da'umsa booda jijjiirama hormoonii qaama keessatti mul'atudha. Haati tokko akkuma deesseen da'umsa booda hangi istiroojiinii fi piroojesteroonii qaama keessa jiru ariitiin hir'ata. Baay'ee gadi bu'a jechuudha. Hormoononni kun immoo marsaa hirribaa yookaan sleep cycle to'achuu keessatti gahee mataa isaanii qabu. Yeroo isaan qaama keessaa gadi hir'atan immoo marsaan hirribaa yookaan sleep cycle waan jeeqamuuf hirriba dhabuun ni dhufa jechuudha. Kun sababa guddaadha. Sababa da'umsa booda hormooniin istiroojiinii fi piroojesteroonii qaama keessaa hir'atuuf. Kan lammaffaa akkuma beektan egaa daa'imman amma hirribaa ka'u, amma hirribaa dammaqanii boo'u. Keessuma ji'a lamaan ji'a sadan jalqaba. Daa'imman amma hirribaa dammaqanii boo'an kana immoo kunuunsuuf akkasumas dabalataan hojii mana keessaa yeroo hojjetan, haala jireenya isaanii yeroo to'atan, tarii immoo baasii adda addaa illee yoo yaadda'u ta'e baasii daa'imaaf mana keessaa barbaachisu kun immoo hirriba dhowwachuu danda'a jechuudha dabalataan. Kana malees egaa da'umsa booda yeroo hedduu amma miila sochoosuu fedhuun jira. Restless leg syndrome kan jedhu. Hirriba keessatti amma yeroo miila sochoosuuf fedhan immoo hirriba jeeqachuudha. Sababni gurguddaan sadan haadholiin da'umsa booda hirriba dhaban kanneen kana sadani. Mee furmaata immoo akka armaan gadiitti haa ilaallu. Wanti kun erga mul'achuun noormaalii ta'e furmaanni kan jalqabaa yeroo daa'imni rafu waliin rafuu malee halkan qofan rafa jedhanii yaaduun sirrii miti jechuudha. Daa'imni halkan amma hirribaa ka'a waan ta'eef hin jeeqa. Kun immoo hirriba dhabuu waan ta'eef guyyaa yeroo daa'imni sirriitti rafu waliin rafuudha. Kan lammaffaa wanti kun da'umsaa booda wanta uumamuu maluu fi kan booda dhiisudha waan ta'eef hirriban dhabanii yaadda'uu, dhiphachuu, of cinquun qaban jechuudha haadholiin. Wanti kun waanuma jirudha, kan eegamudha, kan booda badudha. Takka takka hirriba gaafa dhabanii edan rafiin hin bule jedhanii waa'ee isaa yeroo yaadan arras hin rafu halkan irraas hin rafu jedhanii gaafa yaadan of cinquu, hin dhiphatu, ni yaadda'u. Yaaddoon kun immoo rakkoo cimaa fida jechuudha. Kana malees maatii keessa namni isaan gargaaru jiraachuu qaba. Yeroo isaan rafuu barbaadan, yeroo isaan boqochuu barbaadan kan daa'ima kunuunsu namni jiraachuu qaba. Hojii mana keessa namni isaan gargaaru jiraachuu qaba jechuudha. Maatii keessa sappoortii yookaan kunuunsa argachuun baay'ee murteessaadha. Gara biraan guyyaa rafuu dhiisuufis ta'e akka araadaatti buna yookaan wantoota nama sisseessan fayyadamuu dhiisu. Wanti kun daran itti cimsa. Wanti kun yoom badaa? Yoom dhiisa jennee yoo kaasne yoom sirraa haalli hirribaa haadholii yoom gara kan duraanitti deebi'a jennee yoo kaasne da'umsaa booda hirriba dhabuun haadha tokko dafee dhiisa tokko biratti immoo xiqqoo turuu danda'a. Garaagarummaa qaba jechuudha. Haa ta'u malee akka waliigalaatti kan inni dhiisu yeroo daa'imni halkan yeroo dheeraa walitti aansee rafu yeroo sanaatti yeroo dheeraaf yoo raftee wanti kun ni dhiisaa deema jechuudha. Keessuma ji'a 3 ji'a 4 booda ni dhiisa. Haa ta'u malee hirriba dhabuun jireenya baay'ee yoo jeeqe ogeessa fayyaa mariisisuun barbaachisaadha. Tariitti dawaa tokko qorichoota tokko argachuun akkasumas gorsa tokko argachuun jiraachuu waan maluuf. Sababni isaas egaa hirriba dhabanii jeeqamuun kun sadarkaa yaaddessaa irra ga'ee taanaan tokko akka harmi aannan hin godhanne taasisa. Dhiphachuun wantoota akka aannan harma haadhaa hin oomishamne taasisan keessaa isa tokkodha. Dabalataan akka haati daa'imatti aartu godha. Akka isheen daa'ima ishee ofitti qabdeen kunuunsine godha. Akka isheen daa'ima ishee jibbitu godha. Kana malees dhiibbaa dhiigaa dabaluu, mukaa'uu yookaan dipireeshinii isa jedhamu fiduu kan kana fiduu danda'a waan ta'eef ogeessa fayyaa mariisuudhaan furmaata argachuun barbaachisaadha jechuudha. Haa ta'u malee garuu inni guddaan jalqaba daa'ima waliin yeroo inni rafuu gargaarsa mana keessaa nama isaan gargaaru argachuu maaliif hirriba dhabe jedhanii of jeequu dhiisuu stable ta'uu of tasgabbeessuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Waan dhaggeeffattaniif hedduu galatooma turtii gaarii.